Warroonni hajji wajjin nyaatan hundi isaaniitu Caaltuu jalaa mucattii tantee fuunee akkasitti hajjii baasnaa jiru jira. Caaltuu jalaa mucattii fuudhanii hajjii baasuu deeman. Kunis ati na gowwomsitee dhaqee hajjii haa baasuuf yaate? Laa, an gaafa mucattiin tantee si jalaa badde nan komatiin jechuu barbaadeetu. Tamam? Mucattiin kun badduu abdii godhadhu. Mucatti kun namni tokko namni dhiira ta'e tokko akkatti qubaan hin tuqu. Tamam tuqu. Ijaan illee garagalee hin laalu. Bas hin laalirree an laala wayin jeeni. Tamam? Ani mucattii tantee akkanii fi jechuudha akka hin gaafa dhabdee nan komanne. Siif himee jira ni fuunaa mucattii ni fuunaa jedhanii marii godhu jiran wal mari'atu jiran jechuudha. Ahaa mucattii yoo jenneen Caaltuu nama dhaqxeetu hajjii baastiidha. Ani wanti hajjii baasu tokko illee hin jiru. Mucattii wanti fuutan illee hin jiru. Kanarraa abdii kutadhaa. Saniifuu naa amanuu diddee ani amma kanumaaf wantin sii dhaamu ummanni gizee ati mucattii tantee qabattee bakka hojii deemtu gizee qabattee hojirraa deebitu bakka ati deemtu waan bitattee deebitu hunda si argu jiran tamam gaafa mucattii tantee qabanii si harkaa fuudhan kalaas ani nan gaafatin tiyya. Haa ana na eeguu malee hojii biraa hin qaban jechuudha. Hin qaban. An daa'imni kiyya waan tokko taatee na jalaa baddee faayu si malee namni itti gaafatamu hin jiru. Ammaan na galchee abbalee. Laal daa'ima kiyya waan tokko taatee ani qabee dhuman suman fannisa gaa yeroo sana. Yoo san bar yoo na gartee yoo na fannista tamam an nan galchu sitti himee jira bar san dura deemtee osoo isaan mucattii tante siraa fudhanne hajji baasuu ni dandeessa dubbii dhumte bar saniifuu wanti na gaafattuuf takka hin jirtu mucattii tantee feetaami deemtee hajjii baastee dubbii dhumatte san ta'uu baannaan immoo anuu ummata maafiyaa san wajji deemee dalaguu deema jechuudha. Uummata maafiyaa sana faana dalaguu deemta. Tamam wal laalla teenya. Wal laalla eega laaluu feete taa'iitii ilaali waan dhufa. Daa'ima kiyya bira hin gahina. An maal na galche ummataa fuudhu deemaa siin jee malee. An Atillee fuudhu keessuma jirta gaa. Laa ani yoo deemee Garuu achi daa'ima baasuu kiyya waan tokko taanaan sumatu itti gaafatama. Maaliif itti gaafatama? Ragaa kamiin itti gaafatamu? Yoo anaa fuudhu namni hin argin yoo anaa mucattii tante ijaanuu nagarree mucattii tante ammaa hoo nagarreen saniifuu maaltu waan nam tokko itti na gaafachuu hin danda'u seerri fadheeyyuu yoo mucattii biraan qaban. Ani wantiin kana siif himee fi deemtee hajjii baasuu ni dandeessa. San dura. Osoo rakkoon takka isin agartu deemtee hajjii baafna. Kabajamaan dhayxee Saidoo faates bilbiltee yaa jamaa yaada jijjiirree tamam gurbaan haa ba'u duraanis sii godhee beeka. Siitu na tume hajjiin jettee irraa kafalachuuf isaa wajji wal mari'ateemi atumaatu fixuu dandeenya dubbii tana. Itti bilbiltee baasaa jettee hajjii of duratti argu uummanni. Har'aa fi boruu keessatti. Arguu baannaan hoo? Boru mucattiin tante hin jirtu si bira. Siif himee jiraan. Ani waan isaan jedhan takka takkatti hin dhaga'ee jira. Akka itti fuudhu deemanii waa hunda dhaga'ee jira. Garuu takka takka siif hin himu. Takkittuma tanaan siif hima malee. Waan isaan murteessu jiran ta'anii hundaa'u dhaga'ee jira. Saniifuu akka feete feetu baasi feetu mucaa tantee dabi. Khalas dubbii dhumte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa? Jirtu baga jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii. Har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii dhugaa dubbachuudhaaf samoona kana isinirraa badee jira jechuudha. Samoona kana waan deemaa jiru quba qabdanii maaliif samoona kana kanaaf isinirraa bade jechuudha. Samoona kana baay'ee tokko natti hin tolle kanaafuu isinirraa bade jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf samoona kana Mustafaa fi Sa'id haa galatoomanii jechuudha. Haqa kiyya Rabbiin naa kaffalaa jira. Haqa kiyya Rabbiin naa baasaa jira. Maaliif ani Rabbumatti kennee dhiise waan ta'eef Rabbiin akkasitti naa kaffalaa jira jechuudha. Jira jechuudha. Maaliif namni tokko yoo nama miidhe Rabbumatti kennitanii yoo dhiistanii Rabbiin immoo akka danda'utti karaa beekuuni irraa namaa kanfalaa jechuudha. Maaliif ani irraan kanfaladha jedhee otoo hin cannaqamiin kunoo Rabbiin Sa'iid illee biyyaa fidee Mustafaa illee asumaatti kaasee irraa naa kanfalaa jira jechuudha Rabbiin koo jechuudha. Maaliif ani humna hin qabu jedhee waan Rabbumatti dhiisee jechuudha. Maaliif Rabbiin nama akka isaatii haa baasuuf nama akka isaatii haa kennuufi jedheetumani dhiise jechuudha. Baqaa Rabbumatti dabarsee dhiise jechuudha. Waan hundaafuu Rabbumatti dabarsanii yoo dhiisanii ni'aman tuqin malee nama miidhin malee namni tokko yoo miidhame Rabbiin homaan dhiisu jechuudha. Dafqa keellee hin dhiisu yoo miidhamte illee oma irraa sii kanfale guyyaa tokko hin bultiin turti malee Rabbiin oma irraa namaa kanfaluu hin dhiisu jechuudha. Akka isin isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa namni isin haa miidhu garuu isin nama miidhina isiniin jedha. Namoonni nama miitanii irraa of qusadhaan isiniin jedha. Maaliif ani ajjiin gizee baay'ee oma na miidha oma na miidhaan immoo Rabbumatti kennee dhiisanii baqaa yaa Rabbi atumti irraa naa kanfalii jedheetuma Rabbumatti kennee dhiisa jechuudha. Isinillee gowwaa naan hin jedhinaati. Namoonni miidhamtan namoonni akkuma kiyya miidhamtanii. Rabbumatti kennadhaati dhiisaa jechuudha. Ani baqa nama miidheen irraa kan faladhe osoo hin ta'in rabbumatti kennadhaati dhiisaa jechuudha. Maaliif waa'ee kee rabbiin hin dhiisu jechuudha. Yoo garaa qulqulluu rabbitti bu'anii rabbitti dhiisanii rabbitti kennatanii rabbiin hin dhiisu irraa namaa kan falaa jechuudha. Guyyaa tokko yoo bultillee yoo turtillee rabbiin irraa namaa kan faluu hin dhiisu jechuudha. Kanaafuu rabbumatti dhiisee ani kunoo guyyaan isaa dhufee ajjiin akkuma na godhaa ture sana innis godhamaa jira jechuudha. Akkuma na boochisaa ture sana innillee ofii isaatee amma garagalchii bo'aa jira jechuudha. Kanaafuu rabbumatti dhiisaa isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkasuma isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya warroonni naa yaadaa turtanii warroonni naa yaadda'uu turtanii amma mee akkam jettu mee maaltu isinitti dhaga'aman isiniin jedha. Ani immoo waan deemu kana samoona kanan illee viidiyoo isinii waraabne maaliif waan deemu kanan taa'eetuma dhaggeeffachuu jira ilaalaa jira jechuudha. Maaliif Mustafaanis yeroo viidiyoo waraabee gadhiisu Daraartuunis yeroo viidiyoo waraabdee gadhiistu taa'eetuma viidiyoo sana ilaala malee gammachuun isinitti dhaga'ame akkasumatti taa'aa jira malee viidiyoolee isinii waraabne isiniin jedha. Dhiifamallee naa godhaa isinirraallee badee ture. Akkasin isiniin jedha warroonni viidiyoo sana immoo akkuma kiyya argitanii ilaaltanii jettanii maaltu isinitti dhaga'ame ani garaa kiyyaan gammachuu guddaatu natti dhaga'ame jechuudha. Maaliif haqa kiyya naa akka deebi'uu isaatii naa kanfalamuu isaatii fi baay'ee tokko natti gammachuu natti dhaga'ame jechuudha. Baay'ee tokko gammadee akkasin isiniin jedha. Kanaafuu viidiyoo isinii waraabne isinirraa badisa. Akkasin isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa namittiin faayyoon sun immoo ganamarraa naa dawwalti ani immoo bilbila ishii jalaan kaasu jechuudha. Bilbila ishii jalaa kaasuu dideen zimmuma jedheeni zimmuma naan jedhuun asiinis naa barreessitee asiin natti bilbiltee baqa boodarra cannaqamee jennaan jalaa kaase jechuudha. Sittaa jamaa mana hin bahinii manatti na eeginaan jette. Maalumaaf akka na barbaaddu namittiin kun kaameeraa kiyya dhoksadheetani taa'ee ishee eega jechuudha. Kanaafuu amma dhuma sagantaa kiyyaa na faana tura. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Akkam naguma? Fayyaa. Jirta? Jiraannaa namni deddeema kun maal gaajjiru na cinqitee jirudha. Maali hulaan bantu gaa? Maaltu maal ta'e khayr inshaa Allah. Nama biraas jalaa baneere. Tanaa miti. Tajaajila lallabee warra wallaan banne. Hin jiru malee warra lama rakkoo qaba seerosii baneen. Anis banee isaanis banee ni takkuma. Haaya, wanti biraati nagaa keeti. Nagaa kooti. Maa waan nagaa qabu sitti hin fakkaanne? Jechuun nagaa akka ati qabdu kanaan inni qabu wayii jira ammoo. Alhamdulillah rabbi nagaa naa kennate yoo nagaa qabaanne malee nagaa qaba. Alhamdulillah. خسي نجاح نخلنا في اللي أخلنا إن شاء الله. إن شاء الله. الله كريم. ما نعرف نجيك تاو كان ما لقى وات إيه. إيه. هذا جبتو فين سد في بيته. هذا جبتو. ما لازم جبتو. أكما بيك مجا حد هي تاني ترتني بري. نوتو. أنا. إيه خا. أنا تدي. أيوة أنت ليش ما ده. مال توري يوين. المهم خا لأني هبا في نجيت. لأني هبا شنو؟ لكن باسري يورين ديس يوم نقبت. يعني إسنتو جيسة هدي اتدبر جرا والمريتني وجين هي تنسنين ها قديسني مت جروب تاع قديسني. ليش قديسني؟ خلاص تمتني الجسم لبو خيسا بفتن جروبا قامو خنون دركس تجرو جران تمام؟ كومنت تقاله يوري. أبالي خيتي تبرا بيبتي. عادي. أنا لما ساعتي متي يوم ناقصنا قد. ما تقول ستمعني؟ إيه أنا تما نديرو. يعني ستمعني كس سمون مري. إيه. إيه كم تسرع بوسه؟ إيه يعني أرجتها أزين أرجنا مالي أمنا تما تراي. يوم ستمعني. يوم ستمعني. أيوة. أنا ساعة بتامي أتذكر أرجنا يرونا توم. موش ساعة بتشو. هذه ستمعني. إيه أنا تما تراي لكن ما تنا تما تراي. أنا مرة بومت كنا إيه إذا ربنا ما كنا قويا سايكته سأسكنوا. لا ستريتي أكم مني سكون الدراسة ديجا عند سرايا سي مثلا قامون ده ستري أولي عندن. Akkasii sirra dhaabbatee si tumee sillee nyaata hunda si dhorkatee osoo nyaata sittiin kan inni si oolchee si bulchee akkasii. Yoom nyaata naa kennee beekanne? Anatu ofii kooti masruufa malee takka masruufa naa kenne si maa takka si kenne. Barsi qixaaxee siin jira malee. Ilma dhiiraa yoo tuman maal ta'u? Ilma dhiiraa tumamullee ma rakkoo hin qabu. Haazaban yaani. Rakkoo hin qabu ilma dhiiraa haazabamaadhuma wanni jira. Wallaahi tita addaa deekam. Kan addaa ta'u argite kan addaa ta'uu koo. Yaani ilma dhiiraati. Hidhaniiti akka fedhan tumanii ilmi dhiiraa balaa irra bulchanii. Rakkoo hin qabu ilmi dhiiraa balaa irra buree yoo tumamellee ilma dhiiraa tokko tumama. Amma hin baastu? Hin baasu. Leesh? Leesh baasa. Waay. Wanti ati argattu maali? Amaan argadha. Yaani faayidaan atumaa. Kan mana argee arguun malee waan tokko hin argadhu. Argee bara khalaas yaani torbee takka keessan tumu jirtanii argee khalaas. Alhamdulillah baga tuman. بس خلاص يعني عريس. ايش خلاص ايش خلاص يعني انا افتاد يعني مفينه مفينه مفين مفين ابدا يا جماعه شوف نمني نفي اتي في سيدة في مصطفى نسني في نمني تمام تمتن خلاص انك جران سنغبتي ارغتن لا لا ارغتن اجيس ترندتو تمام يو خنا ما تقول في lubbuu keessaa baasaatii ni awwaalla jechuudha. Qabriin 20,000 sanillee isinumaatu waliin baasee qabrii bitaaf. Ati jaartiin isaan bittuu? Isintumaa bita isintumaa ajjeesee isintumaa bita ni awwaalla akkasii. Saniif jechuudha fayyadu 20 siifi Mustafaa fi gurbaan kunis jechuudha. Dhukkubaan jiru nuti fayyaa qabna. Tumtani si fayyadu 20 khalaas amma karaa wanta kan siifi muu dhufe ammaan tana tamaam. Wanti siifi muu dhufe haajaa daruuri beekuu qabda jeetu jira tamaam. Saahibonni hajjii fi warroonni hajjii wajjin nyaatan hundi isaaniitu caaltuu jala mucattii tantee fuunee akkasitti hajjii baasnaa jiru jira. Caaltuu jala mucattii fuudhanii hajjii baasuu deeman. Kunis ati na gowwoomsitee dhaqee hajjii baasuu fe'ate? Laa an gaafa mucattiin dandeessi jalaa badde nan komatiin jechuu barbaadeetu. Tamam? Mucattiin kun badduu abdii godhadhu. Mucattii kun namni tokko namni dhiira ta'e tokko akkatti qubaan hin tuqu. Tamam. Ijaan illee garagalee ilaalu. بس اللي ريان وان لا لا وين جاني تمام أني متأتي تنتي أكاني فيها ترى أكا هن غافر بدينا كمان سيفي مجران نفونا متأتي نفونا جاني مري قول جران والمرية تجران جت متأتي وجنني جالتنا متأتي توجي باستي دا أنا وانتي نجي باستو كلين جرو متأتي وانتي فوتر اللين جرو كان رابدي كتير أما سجلات أقسم عليه akka jokkootti asii achi nu jalaan deemtu. Nana dhoksite. An maal irraa godhamte titantee duraanis argaa ture gaafa isin dhalattu sana harka turte tamam. Inni guyyaa sana darbe inni guyyaa sana darbe. Gizee sana. Bar guyyaa sana darbe amma tahee qalee ta'ee mucaa titantee ani duraanis akkaan hin xuune ni beekta tamam. Namni jijjiirama namni guyyaa tokkotti jijjiiramte illee jijjiiramteetta. Hin jijjiirame. Saniifuu mariin tana tamam yoo mucaa titantee dhabuu feete malee deemii baasi ankas hin jiru. Sinuma dhiirra na jettee dhuftee daa'ima kee akkatti qubaan. Ilaalla gaawalama. Ni ilaalla. Mariin marii murteessanii jira. Mariin marii murteessanii jiranii? Deemiti warra akkas mariitu sana dhiiruma yoo taatan daa'ima ishee tuquun dandeessan jedhetti. Saniif akka kiyyatti osoo ni fi mucattii santee hunda si jalaa fuudhanii tamam si ho'aa godhuu danda'an jechuun uummanni san ni beekta uummata qomaara taphatu jechuun uummata jajjabaadha waan ta'eef san dura. Deemtee Seydoo fi Mustafas dubbistee hajji osoo san hin ta'in baasuu ni dandeessa. Uummata jajjabaadha. Uummata jajjabaadha. Rabbiin isaan irra jabaadha. Rabbiin isaan irra jabaa hin jennee bartama. Rabbiin isaan irra jabaa. Garuu uummata lubbuu namaa takka irraa sodaa qabu ilaali. Silaa Seydoo fi Mustafaa sanuu gurra qabanii itti geessu wallaalle. Garuu atillee marii isaa wajji qabdaa waan beekanii fi sumaarraa ilmoo dandeeffuun ajaan dura. Dubartii waan ta'aniif dubartii bira dhufan gaa jechuudha. Dhiira akka isaanii dadhabanii maaliif Seydii fi Mustafaan akkuma hajjii godhan sana godhu waan ta'eef sodaatanii ana bira dhufanii jechuudha. Mee Seydii fi Mustafaan sanuu jechuudha Seydii fi Mustafaan sanuu koo dhokatanii taa'aa jiran bara. Maal dhokatanii taa'uu jiran akkuma goodaa keessa deddeemuu jiran. Yoo guyyaa meeqa ijaaruu nagarre anuu jechuudha anaa wata dura na haddatu jira anaa wata dura gadi hin baatu waliin seentu jaanii lubbuu isin naaf fidan jechuudha ammaan tana isaan sodaataniiti isaan lafaa kaanii dhageenyaan dhokatanii jiran isaan. Dhokatanii jiraatan Seydii Mustafaan. Kunoo mee fi dhibee yaamime. Isaan nama dhokatu miti ka amma dawwalee si waama. Dhokatanii jiran. Isaan nama dhokatu miti siin jedhe maqaa namaan Kunoo balleessin. Mee argite natti himi saniifuu. Amma yoon dawwalee si waamaa sitti dhufan olachuu. Yaamime. Haali fadhi yaamime. Tamam nan waama. Tamam yalla dawwaliif. Ishi amma nan dawwalaaf asuma taa'a. Dawwaliif re. Hin jira telefoonni isaaniitu hin dalagu kunoo. Ati kanin siin jedhamu. Kan akkatti na cinqitee natti dawwaltee dhufte ergamtee dhufte moo maal? Ani ergamee hin dhufne tamam. Ergamtee dhuftellee daa'ima kiyya wanta argitan ijaan argitan illee hin jiru. Kanaafuu bakkuma dhuftanitti deebitu. Amma bar mucattii fuudhuun nama hin deebtu tamam. Fuudhuu ni danda'an jechuun manni aqlii qaban jechuudha tamam. Manni nu hundirraa. Aqlii qabanii? Otoo aqlii qabaatanii qumaara taphachaa hin oolani. Namni aqlii qabu waan tokko uumeetu waan tokko hojjeta malee qumaara taphachaa hin oolu. Ani mucayyoo kiyya bakka namni tokko hin argine kaawwadhee jira. Kanaafuu namni tokko arguu hin danda'u. Namni tokko. Bakka feete yoo keessa uummanni maafiyaadhaan siin jee bar ni beekamu bakka hunda. Ni beekamu akkan. Tayyib akkamitti hajji mana kan keesseen yoo uummanni maafiyaa ta'uu baate jechuudha. Hajji mataan isaa. Hajji qulfii intala raatee seene. Intala tamirraa? Intala qabee awwaalee irraa fudhe. Tam intalli? Jaartii isaa takaa kan. Jaartiin isaa qulfii mana keetiin qabdu durumaayyuu. Hin qabdu mana keetiin. Laa laa laa. Ana moo si beeka? Isaanumaatu haxxaxee jechuun wajjin wal mari'atanii ulaa tana akka itti bananiif banan jechuudha. Uummanni maafiyaa giseen siin jiru nama nuti itti tamam. Angaafa mucattiin tantee baddee faayoo natti himtee turtee qaawwa silaasii amanine jechuudha. Kan galcha. Saniifuu nama nuti itti ani immoo kanumaaf wanti si dhaamu uummanni gisee ati mucattii tantee qabattee bakka hojii deemtu gisee qabattee hojiirraa deebitu bakka ati deemtu waan bitattee deebitu hunda si argu jiran. Tamam. Gaafa mucattii tantee qabanii si harkaa fuudhan خلاص أنا قافتنتي. ها أنا نيجو ما يوجي برام قبل جيتشون. عندي أمك يوان تكتاتني جلا بدي فايو. سمالي لما تقافت منجو. أما أنا قلت جبلي. لا دائما يوان تكتاتي أنا قبل ما سمم فني سجاير وصل. يو سامبر يو أنا قرتي ولا فني تمام. أنا قلت ستي مجرى بر سندورة دينتي. وصل سام تنتي تنتي سرافر أني هجي باسوني تنتيس. هتبيلم ساليفو. وأنت لقافت تفتكر جرت. مجدي تنتي فيتامي. دينتي هجي باستي. Dubbii dhumatti. San ta'uu baannaan immoo anuu uummata maafiyaa isa wajji deemee dalaguu deema jechuudha. Uummata maafiyaa sana faana dalaguu deema. Tamam. Wallaalla teenya. Wallaalla eega laaluu feete taa'eeti ilaalu waan dhufa. Daa'ima kiyya bira hin gahina. Almaan nagaltu mana fuudhu deemaa siin jee malee. Atillee keessuma jirta gaa. Laa ani yoo deemee. Garuu daa'ima kiyya waan tokko taanaan sumatu itti gaafatama. Maaliif itti gaafatama? Ragaa kamiin itti gaafatamu? Yoo anaa fuudhu namni hin arginu yoo. Ana mucattii tantee ijaanuu nagarree mucattii tantee amma nagarreen saniifuu maaltu waan nam tokkotti na gaafachuu hin danda'u seerri fadhee yoo mucattii biraan qaban. Ani wanti kana siif himee fi deemtee hajji baasuu ni dandeessa san dura. Osoo rakkoon takka sin agartu deemtee hajji baafna. Kabajamaan dayitee sayidoo faates bilbiltee yaadama yaada jijjiirree tamam gurbaan haa ba'u duraanis sii godhee beeka. Siitu natume hajjiin jettee irraa kafalachuuf isaa wajjin wal mari'ateemi. Atumaatu fituu danda'e dubbitan. Bilbiltee baasaa jettanii hajji of duratti argu uummanni. Har'aa fi boroo keessatti. Arguu baannaan boroo mucattiin dandeen jirtu si bira. Siif himee jiraan. Ani waan isaan jedhan takka takkatti hin dhagee jira. Akka itti fuudhu deemanii. Waa hunda dhagee jira. Garuu takka takka siif himu takka itti matanaan siif hima malee. Waan isaan murteessu jiran ta'anii hundaa'u dhagee jira. Saniifuu akka feete. Feetu baasi. Feetu mucaa tantee dabi. Khalas dubbii dhumte. Tamam kan isiin jiru. Angooddanyoota hojii warra qumaara wajjin taphatu illee hundi isaanii nan beeka. Kanaafuu eenyu fa'aati isaa? Icciitiin hin qabadha waan kana. Laa. Yoo dhuguma naa yaaddee taate dhuguma akkuma hojii baasus yoo barbaadde eenyu fa'aati isaa? Eenyu fa'aadhaas jeessiif hin himu tamaaman. Leesh naaf hin himtu ree? Naa hundi sarara yoo siif hime. Akkaan siif hime yoo dhageeniyyu. Hin dhagaan kan eenyudha anaaf si malee namni waa'ee mana kana keessa jira. Laa uummanni waan nuti ammaa seenuu dhaga'uun oolan uummanni. Tamaam. Namni mana keessa jiraa? Hin jiran garuu hin dhagan isaan. Akkamitti? Akkaan as dhufe amma ni beekan isaan. Hin beeku isaan si erge waan ta'eef hin beeku. Laa mishi isaan ni arganii. Garuu waan nuti haasofne kanaayyuu hin dhagaye waan ta'eef waan siif hin himu nan dhiisan waan ta'eef. Saniifuu osoo rakkoon tun hundi dhufne waajjibaaf ni ta'ayyaa. Tamam naa himi hin baasnaa siin jedhe. Eenyu akka ta'an naa himi. Icciitii tun tamam? Icciitii baasuu waan. Icciitiin hin qabadha anillee. Laa laa saniifuu mani baasnaa akkam jetta? Hin baasnu akkam jettaa? Naa himi siin jedhame dura. Shufaan siif hin himu tamam? Saayidii fi Mustafaanis ati heeloo hajji gabbaasaa jennaan maasalaama gabbaasan tamam? Duraanis siitu marii hojii qaba siituutu itti murteessee mee hajji akka isaan tumaniif. Wanti kun waan si bira dabaraatii miti. Tamam? Saniifuu jara dubbisiiti haa baasanii hajji. Tasanii lama mucattii tantee har'aaf boroo keessatti ni awwaalamti jechuudha. Tamam qabanii jabeessan. Asitti himee jira booda wanti faa yoo jettee natti illee boo'ina. Tamam booda mucattii jabachiistee maal maal jettee wanti takka illee ani kalas awwaan na bira jiru fixadhee jira. Feetu kalas akka feete ta'e sin murteeffata tana. Dafii murteeffadhu immoo ilmoo san daburra hadii baasurra si wayya akka kiyyatti. Kun ilaal gorsa obbolummaati habiibti. Gorsa obbolummaati. Gorsa obbolummaatu ta'e abbaa ta'e natti himtaa abbaa. Gorsa obbolummaati. An siif himee jira. Tamam naaf himte deemi narraa gadi ba'e bakka. Tamam siif himee jira.